biyya Dubaay keessatti tarkii kan qodhatti jite hojii irratti kun hojii afur ga'amu nama tokko sagalee illee argachuu hin dandeenye. Lafa kun akkasii agartu kan. Sorry. Bakka rakkoo hamaa keessa jira. Abshir obboleessa koo heerumaa fi ishee. Obboleessa koo. Nama tokko illee argachuu hin dandeenye. Nama sagalee naaf ta'u bakka baay'ee dhiphadheera. ማን ፋዶት ሜንትሚ I'm sorry والله دي فمشي በጣም አብሽር በእናትህ ከነቲም ቦይን ባላ ሚዲካ ረከደረ በቃ አለንታኔ Ano jiwa jadu masih ni rekaman kau nanti ku kajian bergaya rasa kali itu kau tuan tu kau lagi cuman dia baka mana kisah naga ani na ukam tani mana kisah dah enjira baka nama tu kau buka dek nama sagari na apa ulian kabun. मैं अब सिटी मालक का था मालक का सिमुदा थी नृत्य में शीनो पुलिस को आपशिरा कई रूमा फिर Anu beta ergam biya bayar dia kau dani. Mana yang sana jujur. Abshir بقى لا وبليسكو أقولك لا أوبسي ربين وهم ده خير ما كده أوبسيتي مالك تاتي مالك سيمدتي أكمل تكبياباتي إرجباتي مو مالك تاتي نهيميا أبشر بارلا إيش بقى بيتا أجيا مسكرة ميتام بيجا أجيا فل بانا يشودا وقام كورو فاجرا يا بيا بيا كون ما تقول جد يجرا مفت فيتاني يو mana yang sana jujur beta Dubai? Dubai nanjira bar. Tun mana yang tahu jadu macam ni fonda hu. Anak fani simbi aku beta warna Pakistan ibaran jadu bar. Aku warna badan itu ni gua sahaja anak fani benes. Aku warna badan nak jadi cisu. Aci macam ni fonda hu. Itu ni boleh tu warna hang kau nanti kabin nanti kuti. Macam fonda itu tadi. Miti anang nami canang boleh sabita. Tun kisah si bila iba tu si bila cikgu sana bauri de. Achi gafan operate bani or kahang ko kantan natti ko ina natti kuti achi nani ye gafan yeru police oni le khani turani ambulance no khani mana yala na gesani mana yala sanatti mo khani yada han ko rahu dani ka ka sana barba mana ya sana jidda abshir بقى لا وبليسكو أقولك لا أوبسي ربين وهم ده خير ما كده أوبسيتي مالك تاتي مالك سيمدتي أكمل تكبياباتي إرجباتي مو مالك تاتي نهيميا أبشر بارلا إيش بقى بيتا أجيا مسكرة ميتام بيجا أجيا فل بانا يشودا وقام كورو فاجرا Ya biya bayar kau nama tu kau jadi jura mau feta ni you mana yang sana jejak terveta. Dubai? Dubai nanjira bar. Tun mana yang tahu jadu macam ni fonda hu. Anak fani simbi aku beta warna Pakistan ibaran jadu bar. Aku warna badan itu ni gua sahaja anak fani benes. Aku warna badan nak jadi cisu. Aci macam ni fonda hu. Itu ni boleh tu warna hang kau nanti kabin nanti kuti. Macam fonda itu tadi. Miti anang nami canang boleh sabita. Tun kisah si bila iba tu si bila cikgu sana bauri de. Achi gafan operate bani or kahang ko kantan natti ko ina natti kuti achi nani ye gafan yeru police oni le khani turani ambulance no khani mana yala na gesani mana yala sanatti mo khani yada han ko rahu dani ka ka sana barbashi ka ka sana ka kala mulle gal me sani de mani betta achi gafan achi be jeru mo le de be yala ma ture yala ma fo wi mana yala ra ture Ayi Achi sande dewe yala mu sana mu bakka namichi akka nin kasa sune jedhe na sosobaafa ture. Mootummaan immoo himatatti banee achi qaxxayee hojjira beektaa kaampaanicha himatatti banee ofii atiif adabate kaa mootummaan. Ani immoo ganaa deemee kasasee nyuuf hin jedhu bakka waanuma inni naaf kenne ilaalee yoo akkaataa miidhama kootti naaf kaffalee ganaa sababa namaaf hin qabne sababa afaan hin beekneef ganaa deddeebi'ee mana murtiitti bakka nyuus hin ta'uu
sabana fani bene Twenty akkas hin darbine harka gad deebisishi obboleessa koo. እሺ በቃ rakkachuus nan danda'a bakka jedheetan bakka inni maddu jedhee murteesse gaafan jedhu namichi isa dhiisee maal naan jedha beektaa anatoof miidha jedhiitiif naafarramii birrii siifan kaffalaa naan jedhe achi gaafa kana maal akkamitiin akkas jedhee siifarramanii jedheen isaan booda dhiisee ishii nama afaan beeku moo waan maddu walii gallaa waan itti barbaadde siifan godha naan jedhe ishii immoo jedhee namu maraan darba dabarsaa ijoollota wayii argadhee gaafan jedhu ijoollee wayii dhufanii ijoollee lama wayii dhufanii turan ijoollee miti Oromoon keenya. Gaafa jarri dhufanuu mootummaan diraama 55 naqaxxee jira birrii baay'een qabu humna kootiin gargaaraa natta himatu waan fedhee naan jedhe. Eshi mana keettan miidhame fuudhii haadha manaan qabu umurii kanatti akkas ta'ee jira jireenyi koo gogummaas ni badiira. Saba kana ta'eedhaa fi waa baay'ee na barbaachisa gaafan gara biyyatti galu jireenyi Itoophiyaa qaala'ee jira. Kana laaliitii hanganaa simachuus hin naqoon diraama 100 naa kenniin jedheen. Lakki ani birrii amma kana bakka fidee sii kennuus hin qabu. Naan jedhee bakka jara ani deebi'aa guyyaa biraa ta'uuf naa deegalchee gaafa. Garuu nuti uummanni kuni baay'ee waan hedduu nu godhee jira. Kanaafuu mucaa kana immoo gumaa isaa waan dandeenyu maaliif chaalenjii qarshii takkaa walitti qarshii takka walitti darbinee yoo kan inni xabaqaan illee isa barbaachisu abukaadoon abukaatoo maal inni isa barbaachisu hojjetanii boonuudha guys. Isin galee dhiiga keenya lammii keenya isin galee namni amma harki irraa murame dhiiga keenya jechuudha. So wanti jechuu qabdan isin dhagahamuu qaba. Osoo amma araba tokko ta'ee harki irraa murame zarii fi zarmaan zarii walitti qabatanii kasasan jechuudha. Nuti illee akkas ta'uu qabna. Kanaafuu mucaa kana bira hin dhaabbannaa harkaa baasnaa gumaa isaa akka kafalan goona. Galatoomaa waan dhaggeeffatanii fi hundi keessanuu sagalee ta'aa fi aayaa. Maal beekna rabbii waan taggizee fide waan takkanii fida isin galee maybe arra rabbiin mucaa kana waumaaf as galche isin galee miti. Rabbiin waa hunda rabbumaatu godhaa. Galatoomaa hundi keessanuu bira dhaabbadhaa. Rabbiin gaafa isin rakkataa wayii tokkoof dhaabbattan dirqama namni maallaqa kee gargaarsistee maallaqa kee kanine ilma namaa tokkoof dirqama maallaqa osoo hin ta'in sababa ta'uunu sababa ati dubbatteef namni gargaaruunu ajrii harkatta jechuudha akka amantii musliimatti. Isin galee sababa nama kana haa gargaaru jettee namatti dheeyxee himuudhaafu namni sun maqaa keetiin gargaaruufu ajrii harkatta akka amantiitti jechuudha. Dirqama miti kiisha ofii keessaa baasuun jechuudha. Sagalee namaa yoo hin qabaanne sagalee taate ollaa kan kee hulaa dhodhooyte abaluu rakkate yoo qabaatan gargaaraa jechuun ajrii harkatta. Kanaafuu nama waan qabdaniin gaafa gargaartan balaa irraa illee rabbiin isin eega. Balaa akka tasarraa qadara adda addaarraa rabbiin isin tiisa jechuudha. Waan qabnu ni gargaaraa. Tabaqaas dhaabnaa fi karaa isteeppiitti aanu baabaan gizee dhufee itti deemna. Akkasuma immoo isinis koomantii jalatti nu yaadachiisaa shi faamilii. Galatooma. Ishi amma maal gooname? Maakii wayyee. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماكي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماكي وادق وسقافة جدائتني فيديو بنات بيه جتون أما قد وجه رنجوا وانتني متبر إرياكو تكتو كاترين جرتي Arabni kakuftennaan isimoo mana tokko keessa galchanii yoo madame isin keessatti arginu. Manguddoo tokko eegdini ture isiin gwaddinyaa kiyya ijoollee safaraa. Ayii. Sumaan ala isiin akka kuftu
بريتو ميسنجر ديليت غوري يوكي مويت غوري خامن تادي هاي إيفاماتي أشي hiriyaa kiyya tokko kaatariin jirti osoo ishiin manguddoo tokko eedduu harkaa kufanii jennaan mana hakimii galchanii mucaa isii harkaa kufte sana immoo yoo haati kiyya duute sin ajjeesaa jedhanii mana takka keessatti qabanii jiruun. haati duutee moo ni duutere Hospitaala galchanii ni jiru. du'aayii amma akkan duune du'aayii goona moo akka miree Jechuun sagalee poolisii geessanii naanii poolisiin waggaa 3 murteessanii achumaa dhalasiin boossee maraattee jettuyyii poolisiin achirraa immoo biyya galchaa jedhanii gadhiisaniin achumaa jarri immoo fudhanii. waggaa 3 jechuun waggaa 3 itti murteessanii amma mana hidhaa jirti Hamma lakkii galchuu ni didde kaa kilaasii tokko keessatti danqartee ni jirtiin isii. naan galle waggaa 3 itti murteessanii jenne amma Itti murteessanii jennaan galchi jedhanii naan ishii nan galcha jettee fuutee mana ofiitti deebiteen. qo'ee gutak mana hidhaa geessaniiti warri mana murtii waggaa 3 itti murteessinaan mana hidhaa galchi jennaan isin immoo mana ofiitti hiite Lakki poolisii geessitee jennaanii qo'ee naa galaan jiru irra deebime akkuma maadaamiin sun harkaa kufteenii qabanii poolisii geessanii jarri arabaa sun. poolisii mana okay mana hidhaa achi ayyee mana poolisii deete Ala jarri geessan eeyyee. Ala jarri geessanuu waggaa 3 hiinaa jedhaniin. poolisoonni ayyee Achumaan boossee maraattee siin achumatti jarma poolisii duratti. ayyee Achumaan biyya galchinii jedhanii maadaamiidhaan gadhiisaniin maadaamiidhaa wajjin. arga poolisiin waggaa 3 si hiinaa jaaniin booda madaamiin immoo miciyyoo hara biyyaa galchii jaaniin Jedhaniin jarri poolisii. ayyee waggaa 3 hidhamtaa jaaniin booda micoota na hara biyya keeti biyya isii ofirraa galchii jaaniin isin immoo sin galchuu as keessatti yoommaan yeetuutu isin ajjeesaa itti mana ofitti ulaatti cuftee jecha jirtaani. Eeyyee. akkamiin mana hidhaa deemtee mana hidhaa waggaa 3 si hin erga jaan booda ofirraa galchi maaliif jaaniirre Hin boossee maraattee siin achumatti. ayyee akkamitti akkana ta'a iddoon duuba hoo Amma barreetti cufanii jiru kaa arabittiin mana hakimii galtee jirti. arabittii waggaa meeqa Manguddoodha baay'ee. Tu isheen sinti beetii geessitu achitti harkaa buuteen. yoo midhama mana keessatti eessa biyyi isiin jirtu Kaatariin jirti. duuba amma akkam Waanti. Kaatariin jirti isiin. duuba amma kwaatar si bilbiltee sitti himte Anatti ijoollee ala jarree barreetti danqaranii kaanuu mana keessaa deemsisanii achi kaanii mana firaa wayii geessanii mana firaa geessanii mucaa takka jirti sarraatinyaa. Achi geessanii silkii isiillee waayifaa irraantanii godhanii achumaan daataa hiiteef mucattii isiin sarraatinyaan sun. sarraatanyaa sanii sarraatanyitti amma itti oromooti oromoodha bare Lamaan Oromoodha. bakka isii dawwalteef sun mana isiin daleetu ni beekti mire Hin beektiin. saniifuu xuqqama haa gootu akka mana keessatti nama hidhanii jiran wanti goonuu ni dandeessi barisiinu. Wallaahi isiin kun amma boossee maraatti amma yoonaayyuu tiitookarra viidiyoo bahee waraabii jennaan akka jedhanii waraabanillee hin beekanii yoo argite immoo kana caalaa ajjeesuu jette. TikTok fa'i isin amma dhaggeeffataa jirti? Hin jirtu amma wallaanirra baatee jirti. TikTok ni fayyadamti mana itti cufan san keessatti? Hin fayyadamti gwaadinyaa si dhoskitee kenniteef daataarraa kan ofiirraa. Wanta kan godhaniin bakka bu'u. Sodaachisumaaf na fakkaata garuu. Micayyoo isii banti daleetu san ta'e isii bira dheetu saniin akka dawwaltee nama hidhaa akka jiran itti haimtuu fi saniin achitti immoo kam goonaaf ree gaayis maal goonaaf ree?
I don't know. Kanaafuu maaliif achi hin banneesin? Maaliif achi hin baanire? Bahuu hin dandeessu achi akkamti baadhe. Qaalitti waggaa meeqa? Manguddoodha baay'ee waggaa seen beekni garuu nama shintibeetti deemuu danda'u miti. Suuraa isii mee asirra kaa'e mucayyoo. Suuraa mucayyoo moo? Titoo keessa galee keessaa baasuudha kaa. Titoo kasiirraan. Weet jirti? Wallahi sheeritti godheera meerarraan jirtu. TikTokii viidiyoo hojjechaa jirti amma isiin? Viidiyoo takka hojjetteetti. Maal jiru? Nashidaa wayiitu natti fakkaata bu'aa kan hojjette wayii jira. Mee jala galii ilaali maqaan isii Dooktor Asuu jedhamu jala galii ilaali silkii biraatiin. Boo'icharra kaattee jirtu hatta. Nashidaa maal jiru hojjette? Makiin dhagaamu sagaleen kiyya. Namni duu deemu namni duu isii ajjeesna jaanii hulaa itti cufan akkamitti TikTok irratti viidiyoo waraabee post godha. Namni of balleessu deemu maybe waraabuu danda'a. Ofii isaati of balleessu deemu waan ta'eef. Namni garuu namni ajjeessu deemu tokko akkamitti kaameeraa dura taa'ee nashidaa waraabee sakandiirra kaayyatee sanbooda immoo post godha. Naddirmadhaan ajjeessu deemanii Oromootii jee sagalee kaaya malee. Makki omti akkasii mucattiin nama addii kanatti firatti akkasiillee qabu miti garuu TikTok hin fayyadamti. Namni ajjeessu deemu bareedu ta'e namni ajjeessu deemu anamma namni ajjeessu deemu osoo yoo ta'e uummata Oromoo namaan ajjeessu deema jeetuma post godhadha malee. Nashidaa fi walleerra kaayedhee wayi jaalallee fi rakkoo wayii natti jirtiiree akkasii namaan ajjeessu deemaa bara. Maaliif jennaan dubbiin dhugaa ta'uus danda'a. Maybe soba ta'uus danda'a. Rabbiitu beek garuu waan takka si galee waan fakkaatu tokko ta'uu qaba. Wanni takka gaafa haasa'amullee waan dubbii namnillee fudhachuu danda'u takka ta'uu qaba isin galee. Maaliif jennaan miidiyaa lakunaan amma waan arginu miidiyaa kijibaa fudhatan. Miidiyaan kiyya waggaa meeqaaf waggaa 8 miidiyaa dhugaan uummataaf hojjetudha. Ka kijiba takka fidee hin beekne. Ummanni kijiba narra qabee taanaan miidiyaan kiyya siin kufa beekte ilaa ammaa wanti miidiyaan kiyya hin kufneef dhugaan deema miidiyaan tiyya. Sigalee namni na dhaggeeffatu hin jiru jechuudha. Boqqolloo TV ta'a booda dhumarratti. Nama 100 takkaan na laala booda dhumarratti. So kanaafis si qorachuu jira shi waan biraatiif miti. Hayyee kunoo hiriyaa sii qo'ee isheetti godhaan jira dhuftu gadi fageenyaan sii gisee gaggaafadhu gaayis waa malee miti. Hai nama guddaa hundatti taa'ee na dhaggeeffata dubbii kijibaa yoo fide namni na dhaggeeffatu gaayis wallahi dhugaa kiyya. Giseen qoradhu waan biraatiif miti gaayis waan dhugaa takka ta'uu qaba. Yaa. Sirriidhaan ni garuu gadi fageenyaan kan beektu qo'ee hiriyaan sii takka hin dhufti isheetti godheeraan yoo dubbiin kun kijiba taate namni ummatti harkaan Michiyyoo fidi viidiyoo hojjechuu hanga dandeessisu isirraa barra waan ta'eef isiin aluftaaya. Hin argadhu amma ollaan irra hin jirtu carraa kana immoo deebi'een argadhu kaa. Ni harkatta maaliif jennaan deddeebisi koomantii barreessi. Deddeebisi akka reefu sanitti hin hifatiin yoo naan si nagarre ijoolleen koomantii si harkan si galee reefu nama meeqa mucaama reefu harki miilli harki isaa murame san ani nagarre. Gizee takka qofa harkeetiin rabbii jedhi nagalchita jiru gizee lamaan harkee. Rabbiin na harkaan kijibu gizee lama harkeetiin na jalaa badee jechuudha. Akka laalee koomantiin hedduu firaatti dhiiseetuman osoo hin jiru uummanni mucaa illuu kana galchi mucaa ijoollee illuu mucaa kana galchi jaanii riipilaay gizee godhan harkeeni akkasii galche. So amtis akkasuma gootaa hin dhuftaa jechuudha. Baleetii koofidii kootu na yaa'isi. Hayyee qaash ishi galatuun. Malee rakkoon hin jiru. Waan dandeenyu ni goonaa jechuudha. Hayyee ishi galatuun. Nayyaadhatiyaa. Guys, sirriin jiru guys yoon dogongorallee namaaf kolchaa garuu waa qoratuun bireedaadha isin galee maaliif jennaan waan kijibaa tokko irratti gizee hirmaatte namni maaliif jennaan akka nama guddaadhaanii akka nama guddaan na laala waan ta'eef waanuma hunda bucul yoo goote bakka namni
jeesuma dabar garuu waan takka qorattee waan san irra geessi waan dhugarra gizi deemtu yoo maallaqa gargaarus ta'e waa gargaarus ta'e amma nama maallaqa yoo gargaarus ta'e nama usee dubbiin axxaaraan hattuu wayii dhufee yoo maallaqa keessan isinirraa guuree deeme isa guuree osoo isa isin nyaate osoo hin ta'in kan harkatti laattan ana jechuu because maaliif hin hubatinii waan jedhamu jira waan ta'e kanaafu taammanyi ነው ሚዲያዬ ለዛ ነው እሺ ጋይስ ማኪ ነይ ሁበናን ጋዳ ወላይ ቴንክ ዩ ሶ ማች ጋይስ ቪዲዮት የሪፖስት ናጎተኒ ቪዲዮት የሪፖስት ናጎት ፖስት ምጎደን ስቴኔ በርናማ ሜቃቱ ላለ ሪፖስት ናጎተኒ ቱሬ በር ቪዲዮ እርግጥ እንዲሲንገሩኝ አመለ ገድን ዲሰሽ ኡፈታ ከናይን አመለ ፎቶ ማጋናኒ ቪዲዮ ተገዲሱ ዴም ጅሩን ቃሎይቴ ዋንቴ ኡፈታ ተካም ቪዲዮ ሻን ሆጀቹ ዴም ነጋይስ ቪዲዮ ተካም ኡፈታ መሸሚስ ተኮን ቪዲዮ ሻን ጃደለኝ ጅሩን ቃሎይቴ ጅርት ጉየት ፎቶ መተካን ቪዲዮ ተከደለጉ ዳብኔ ጅራ ጋይስ ኑሩ በጣም ተወደዋል أكياني نقوتي أباي ستاي ستاي هاي ما فاهمة إذا صومالي انتي صومالي يس ما فاهمة إذا صومالي كم فلوس بورتا شانتا صح يس كم أصحاب هذا يزوفلو كريان أصحاب هذا ها قبل الصومالي ما فاهمة سجايس عادي ولكن صومالي ما فيش صومالي دايوس صومالي يعني ينبيكو صومالي عفا صومالي ينبيكو واصل السماء كنا داون سقطت جايس جايس مدة $5 رواية دمت حبتي $1 يبرع لك الوا والله ما عندي تاجر جايز جايس ممبر كتاتات دمانتين متى إيش جرسي فتا جرتنا فكاتي بقى برام بامان قول وانت كمان تاجر دي سايس نمبر ريستني بوي سومالي ده يوز جيسا أنا مبيعو جوجو أنا مبيعو ور جايز أماني مقالة جروت الردي قد وانتي سومالي مقالة جرو اللي نما جرتيجن أكستي وني متس السنغالي أكستي هم بيعو أفان سومالي ما جتك علتين نابرسو كابتن توريبا عربيستي برما کی دایوس جتی وای ماکی ما لا قلت بيا جايز بري شانتما سينجلا جرتي او بورسامو مان كوفلتن رئيس نتي نمتني هنكس وستاني كوفلتن isin bar ibidda keessa na darbitanii duma koofaltanii bar bikkuma fedhe yoon seenu ma koofala isin koofala qarshii 100 jettee qarshii 5 jettee kuna Soomaaliif faanis qabee of kan beene jittu I don't know kami Somali fan bene himbe ko gaayesti barade Somali fa cirorati ni dufan gin ciron jiratan ciro gize dufani
mi'eessuu jiraatanii mi Somaaliin ciroo gisa dhufan hinnaa qasiila gurgurachuudhaaf kamisa hin dhufan garuu afaan Oromoo ni beekan warri gurguru sun. Amma Somaaliffaa namni hedduu beeku ijoolleen dirree dhawaa hin beekan. Because Somaaliin dirree dhawaa keessa baay'eetu jira isin galee. Akka yaadni na gootee. Okay. Duraala shan jettee. Bakka kuttee bargaayis ilaamaa waa'ima isii haasawaa jirtan isinitti tolte miciyyoon deebisu. You like it, guys? Maakii ulfi kee baatii 8 geemii. Hai. Maal jechuu dammoo baatii maali 8 maali? Eenyu garaan qaba siin jee? Eenyu garaa qaba siin jee ati baatii 8 lakkoo jirtu? Staafra ara rabbi si haa gargaaroo baleetii hoo. Baatii 8 geen jennee? Akkanni barbarana. Heerumi jaan heerume. Kun amma moo osoo ulfaa'ee hunjain baatiin alakkaanii baatiin haayiman 8 geessee mi amma naan jetti. Ara guys tawwi ልኑርበት ልብላ እስቲ ቆይ ገና ወሊም በሬና ጀነታ ንጉማኒ Bakka nagaan tura walitti deebina shi guys guyyaa gaarii qabaadha hedduun isin jaaladha hin badu kana booda isin hin jeetin jira waadaa kiyya guuteen jira argitanii halees dhufee arras dhufee dheengaddas dhufee kana booda hin badu waliin jirra akkasuma jechuu karat kateen gargaaraa kan koofluu barbaadu waliin koofallaa kan taphachuu fedhu waliin taphacha akkuma magaalaan dhufteetti jechuu wanta hunda. So amma jiru na diddiimattee jirti nagaan tura. Bye. Guyyaa gaarii, guyyaa milkii qabaadhaa, guyyaa riskii qabaadhaa. Ciao. Guyyaa milkii qabaadhaa, guyyaa riskii qabaadhaa.